Juntaan yeroo umumirraa kaasee shiraan dabaan ajjechaa fi hannaan umrii isaa guutuu kan jiraate humni badii kun summii isaa waliin hiddaan dhabamsiisuuf yeroo murtaa'e gaafachuun isaa hin oolu. Kanas ta'ee san gareen diina ummataa fi biyya keenyaa ta'e kana yeroo gabaabaa keessatti obbaafachuun gonkumaa hin oolu. Juntaan naqarsaa biyyaa ta'ee ummataa fi biyya keenya irratti waggoota 27 oliif dararaa hidhaa ajjechaa jumlaa lammiilee biyyaa baasaa fi buqqaatii hamaa inni qaqqabsiise gonkumaa kan dagatamu miti. Diddaan ummataa qeerroo Oromoo fi ummata Itoophiyaa biroo daangaa hanga daangaatti sochoose hacuuccaan daangaa darbee dambalii ummataa uume ajjechaan daangaa dhabee ummata dheekkamsiise. Bilisummaan gonfanni kun akka laayyootti kan argame miti. Bilisummaan wareegama qaaliin gonfanni dhiigaan eegganne imala badhaadhinaa keenya itti foofu malee carraan biraan akka hin jirre qajeellootti hubanna. Jijjiirama dhiigni itti dhangala'e lafeen itti cabee argame kana humnoota farra jijjiiramaatti dabarsanii kennu gonkumaa hin eeyyamnu. Seenaa eenyummaa fi xiinsammuu akkasiis hin qabnu. Kana firris diinnis hubachuu qaba. Humni shororkeessaa TPLF jijjiirama booda harka dhiifamaa diriiree isaaf balfee of tuulummaa filate. Walqixxummaa akka hacuuccaatti fudhate humnaa ol of dhiiteesse. Itoophiyaan irree koo jalatti hin bulle haa diigamtu jechuun raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti haleellaa gantummaa raawwate. Rakkoo fi gadadoo humni juuntaa kun lammiilee keenya irraan ga'e ummanni Oromoo fi mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo hunda ciiqidhaan yaadata. Waraanni keenya juuntaa waliin qofa otoo hin taane humnoota badii Itoophiyaa diiguuf tiirtiran diinota keessaa fi alaa waliin akka teessirritti beekna. Kana waan ta'eef wareegama qaalii Kaffalle gonfoo kabajaa fi ulfinaa gonfanna. Kun akka ta'u gonkumaa hin shakkinu. Juuntaan ariitii guddaadhaan gara awwaalasaatti imalaa jira. Awwaalasaa gadi fageessuun nurraa eegama. Waraanni kun waraana diina Oromoo fi Itoophiyaa irratti geggeeffamaa jirudha. Waraana birmadummaa biyyaa irratti aggaamame qolachuuf taasifamu. Waraanni kun waraana qaama mooraalii olaanaan hoogganamuu fi humna badii safuuf safeeffannaa hin beekne gidduutti taasifamudha. Humna badii safuuf safeeffannaa hin beekne gidduutti taasifamu waan ta'eef madaala tokko irra kaayuun tasumaa hin danda'amu. Juntaa fi ergamtoonni isaa waraana ummata nagaa irratti xiyyeeffate bu'uuraalee misoomaa dhaabbilee idil-addunyaa qaxanaa waraanaa keessatti walabummaan socho'anii fi kanneen kana fakkaatan yaada keessa kan galchee fi dhimmoota kanneeniifis kan cinqaman miti. Mootummaan federaalaa dhimmoota kanneen ilaalcha keessa galchuun miira itti gaafatamummaa xiinxalee waraanicha yeroo gabaabaa keessatti xumuruun gara misoomaatti deebi'uuf tattaaffii inni taasisu ummanni Oromoo fi mootummaan naannoo Oromiyaa adda durummaan gumaacha barbaachisaa ta'e hunda gumaachuun itti gaafatama seenaa ni baana. Hiriirri diinota keenya keessaa hanga alaatti diriirri salphaa miti. Tarkaanfiin humnoota somba juntaan harganan qulqulleessuuf fudhatamaa jirus akkanuma. Tarkaanfii kana cimsinee itti fufuun abjuu diinonni keenya Oromiyaa dirree waraanaa taasisuuf abjootan yeroo gabaabaa keessatti maseensina. Qabsoon amma eegallee roga hedduu qaba. Garuu galmiisaa tokko waan ta'eef humni addaa naannoo keenyaa, poolisiin, milishaa fi caasaaleen nageenyaa sadarkaa sadarkaan jirtan biroon bilisummaa dhiigaan gonfanne diinni deebisee akka nu harkaa hin baasne tokkummaa keessan cimsitanii tarkaanfii mootummaa akka tumsitan naannoo keessan dammaqinaan akka eegdan waamicha dabarsina. Ummanni naannoo keenyaas amala waraanichaa fi hariiroo diinota keenyaa tilmaama keessa galchuun olola miidiyaa hawaasaan afarfamaniin otoo hin jeeqamin of eeggannoo cimaan imala injifannoo keenya ariifachiisuu keessatti ga'ee keessan akka baatan amantaa guddaa qabna. Gaggeessitoonni naannoo keenyaa hundi qabsoo ummataa kana kutannoon dursun injifannoo boru itti qaqqabnuuf wareegama barbaachisu hunda kan faluuf qophii akka ta'an waamichi darbeetii jira. Abbootiin qabeenyaa naannoo keenyaa, qonnaa fi horsiisee bultoonni qeerroo fi qarreen, hojjettoonni mootummaa, ogeeyyiin hojii adda addaa irratti bobbaatan, jiraattonni magaalaa hundi naannoo keessan dammaqinaan akka eegdanii fi qaamota nageenyaa waliinis qindoomtanii akka hojjettan mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha dhiyeessa. Abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, haadholiin siinqee fi jaarsoliin biyyaa diina ummata keenya gabrummaa biraaf qaadhimachuuf wixirfachaa jiru, barbadeessuuf qabsoo obsa fixachiisaa taasifamaa jiru keessatti ummata dammaqsuun, jabeessuun, tokkummaan keessoo akka eegamu gahee bakka hin buune akka baatan waamicha dhiyeessina. Dhumarratti ummanni naannoo keenyaa akkuma kanaan duraa Aarsaa, Lubbuu, Kaffalee, Raayyaa ittisa biyyaa, Cinaa, Dhaabate, Har’as, Haftee, Juntaa fi Gantuu akka Lamuu hin deebinetti dhabamsiisuuf aarsaa barbaachisaa ta'e hundaaf akka of qopheessitan waamicha dhiyeessina. Mootummaa naannoo Oromiyaa, Finfinnee.